balaayinash faqqadan jedhama finfinnee irraan dhufe. Tole ati maal taatee turte waaqayyoos maal irraa si fayyise? Anaan qufaatu na qabe. Guyyaa sadii booda mana yaalaa deemee gaafa guyyaa 19:24 jechuudha. Mana yaalaa deemee marmaranaa godhanii qoricha naaf kennanii guyyaa sadii booda jechuun gaafa guyyaa 22:24 bilbilanii ati poozitiifiidha yookiis immoo dhukkuba koronaatu si qabee jira waan ta'eef qophiin nu eegii dhufnee si funaanaan jedhan. Tole amma kan jechaa jirtu yeroo jalqabaatii fi qofaatu na qabee jechaa jirta. Isa booddee kacarraa ta'e mana yaalaa gaafa naqu saampilii isaa laattee turte jechuudha. Tole isa booddee guyyaa sada booddee immoo bilbilanii dhibee kana akka qabdu dhibee dhukkuba koronaa akka qabdu sitti himanii? Gaafa isaan dhibee kana qabda siin jedhanii maaltu sitti dhaga'ame? Tole anaanis naasu guddaatu natti dhaga'ame guyyuma gaafa sana raajii geetuuf bilbileetan. Isaanis bilbilanaaf kaasanii maal taate naan jennaan dhukkuba akkas akkasiitu na qabi jedhanii nutti himee isa booda isaan bilisa Dhuga-Baatii kee qofaa fidii kottu naan jedhan gaafa guyyaa 22 jechuudha. Tole yeroo baay'ee Apostol Geetuun bilbilaaniin kadhatanii gaafa sana akkamitti sii kadhachuu danda'an? Baqqaana waaqumatu anaan bor jiraachuu koo waan barbaadeef haala naa mijeesse fakkaata bilbilee fi naaf kaasanii naaf kadhatanii. Bilisa Dhuga-Baatii kee qofaa fidii kottu naan jedha. Jecha bilisa siin jedhu sirratti dubbatanii jechuudha. Tole mee dhibeen kun yeroo si qabee mallattoo akkamii sirratti agarsiise maal maal si godhe? Na qufaasisaa qaamni koo baay'ee na ho'aa baqa halkanis guyyaas baay'ee qufaa cimaa tu addaan kootiin na qufaasisa baqa. Amma kana sirra ture jechuudha. Tole dhibeen kun nama namarratti hin darbaa jedhamee miidiyaa hin darbaa jira. Argaa jirraa jechuudha. Yeroo isaanii ijiin jiraachaa turte attamitti jiraachaa turte isaanii maatii keessaa kan dhibeen kun itti darbee jira? Tole ani maatiin qaba gibbii keessaallee kan waliin kireeffannee jirru hin jiru garuu jechuudha mana yaala deemee guyyaa sadii booda mirmaraa naaf godhanii negatiifa naan jedhanii tole nan ba'a baqqaa jedhee gaafa murteeffadhe jedhu ammas hin baatu daganaa mirmaraasiif goona naan jedhanii mirmaraa naaf godhanii boodammoo ammas negatiifuma ta'ee isa booda hin baata naan jedhanii erga hin ba'ee boodammoo maatiin keellee naannoo ati jiraattu illee maramaramuu qabu jedhanii tolleen jedheenii dhufanii maramaranii isaanis bilisa. Hundumti isaaniiyyuu bilisa ta'anii jechuudha. Kanaaf amma waaqayyo jecha tokkoon bilisaa siin jedhe namni waaqayyo sirratti dubbate jechi kun jireenya kee irratti hojjete ati biran jirtu bilbilumaan akka jarraate argatte isaan sirratti dubbatanii dhibee kana waaqayyo irraa bilisa si baase waaqayyo isa bilisa si baase kana waaqayyo isa si gargaare kana kunoo dhibee ulfaataa qoricha hin qabne addunyaa raasu kanarraa waaqayyo isa si fayyise kana maal jetta? Galatan jedha baqqaan jechuma dhaban isaaf wanta hin jedhu hin qabu. Tole kanaaf immoo namootaaf immoo dhaamsa maal qabda amma namni baay'een tarii dhibee kanaan attaqqaamanii dhibee kanaan qabamanii jiru kan amma yaaddaa jirantu jiru dhukkubsatanii kan yaaddaa jirantu jira maal jetta ree kunoo immoo waaqayyoo kunoo akka ittiin siin si fayyiseera maal jetta? Namoonni hundinuu jechuudha waaqayyoon akka amanatan waaqayyoon akka kadhatan abdii isaanii qofa waaqayyoo irraa akka godhatan hin jedha.